Anni beeytaami khuxubaan tiyya gama nyaanneen na dhoyti nama dhoyti bar. Fasiyaan labbas zillaay achilin miimi dukkaana isaati cufama. Tanaafi kunnoo taalilli habiibii kiyya. Beekumsa jallinaati qaba namni garii. Beekumsi dhugaatii miti. Beekumsi dhugaa bar kunnootii suuraan tun nuu deebis. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Beekumsi faayidaa qabu, dalagaan gaariin, ahibbatii fillah, karaa ambiyootaati, karaa siddiiqootaati, karaa shuhadaati, karaa saaliitootaati malee gurbaan tokko arraan tana Mister Seeteen dhufee waan seetee haasawee mitiin sin jaabar. Gurbaan takka yoo salaatatti seene, ahibbatii fillah, alif laam miim dhaalikal kitaabu laa rayba fii hudan lilmuttaqiin irraa hanga minal jinnati wannaasi yoo qaree, salaatni isaa fayyaa hin ta'u abadan. Madhaba imaamu Abuu Haniifan malee cufa isaanii Rabbi rahmataa godhuuf, rahmatan waasi'a. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرhام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد، أحبتي في الله، خطبان تeenyata arraan tanaa mata dureen isiidha suuratul Faatihaa xiinxaluu ta jechuu irratti deemti. Suuraan Alfaatihaa suuraa ajaa'ibaa, bareedduu, gabaabduu tataati. Kanuma Qur'aana Rabbii keessa suuraan biraa gabaabduun hedduun takka jirtu. Muslimni cufaatuu suuraa qoma keessatti qabu suuratul Faatihaadha. Gurbaa tokko amma odoo rafu jiruu leeylii sa'aa 9 fi cinatti mana isaa itti cabsitanii yoo seentanii, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, shugguxii irra qabdee Faatihaa qaree yoo jetteen, by default suuratul Faatihaa ni qara. Innaawaa laafina isii garuu meeqa keenyaatuutu isii tanarra dhaabbatee xinxalee qaraatii likkii qara'ee ma'anaa isii beekeen? Suni gaafii lubbuu teessan durallee lubbuu tiyya itti gaafadhuun sin jedha. Hogguu meeqa bakka tanarraa nin yaadadha, rahmata Rabbiitiin, idnii isaatiin. Allaamatu Ibnul Qayyim qayyaba Allaahu tharaa Qur'aana kana qabeetiin cunfee jee, suuratul Faatihaa naa baastee jee. Suuraa Faatihaa tana yeroon cuunfu ammoo iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin isii tana naa baastee jee. Guutuma isittuu Qur'aanni isii tanaan sin jaabar. Iyyaaka na'budu, nuti suma qofa gabbarra. Suma qofa kajeella, suma qofa sodaanna, suma qofa jaalanna. Waanuma ati godhi nuun jette goona, waanuma ati lakkisi nuun jette lakkisna, wasana ati hin dabarinaa nuun jette hin dabarru. Ammallee waan tana cufa yeroo goonu gargaarsa suma qofaa ni barbaannaa jenna. Dubaree waan biraa kajeeluun ni taati. Waan biraa gabbaruun ni taati. Aw tiisoo fi aw baasoo, aw jimjim jechuun ni taati. Aashaa wa kallaa abadan hin taatuun siin jedha. Isiin Makkatti buute. Gariin ulamaa'ii Madiinatti buutee ka je'ulleen ni jira. Eenyu yoo jette inni Abii Hurayra Abdirrahmaan ibni Sakhri Doosii Yamanii. Lakki Makkattis buuteetiti Madiinattis buutee taraa lama buutee warri je'elleen ni jira. Garuu isin Makkatti buute beekumsi isii Rabbi bira jira. Eega Suuratul Muddathiriiti buute. Aayatni isii aayata 7. Aayatni isii aayata 7. Gariin ulamaa'ii bismillaahiinis ni lakkaawamtii torbaa jaan. Garii ammoo alhamdulillaahirraa lakkaawamtii torbaa jaan. Bismillaahirraa lakkooytus bismillaahirrahmaanirrahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أنوتي تربة آمين جتون الرانفتي والرخان أمو الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين جتون الرانفتين أكنا الترباجان Qaraatiin Qur'aanaa qiraatiin isii kudhani jumhuurri isaanii jechuu dandeenya. Ormi jaha bismillaan ni lakkaawamtii je. Warri afur ammoo lakkii bismillaahirraahii miti alhamdulillaahirraahii jaan. Mazhabni beekamaan hedduu irra beekamaan isaa afuri. Sadeen bismillaahirraa hin lakkaawamtuu jaan. Imaamu Shaafi'iitu cufa isaanii Rabbi rahmata haa godhuuf rahmatan waasi'a. Bismillaahirrahmaanirrahiim ja'anii qara'uun salaata sagaleen keessa jirtuus ka akka maghriiba, ishaa'ii, subii, guyyaa jum'ataa, salaata halkanii, taraawii, guyyaa iidaa lamaanuu jechu. Walaa salaata sagalee hin qabaanne zuurii fi asrii keessattis bismillaahirrahmaanirrahiim ja'anii qara'uun waajibaa je. Warri kaan ammoo waajibaa mitii je. Tana cufa yoo yaadattan rahmata Rabbiitiin ni yaadadhaan 2021 akka lakkoofsa faranjitti tuni cufaatu waan rabshaa walitti kaasnuu mitiin isin hin jiran. Yaada jabaa isaatis guyyaa san siime rahmata Rabbiitiin. Aayata bareedduu tana gariin ulamaa'ii suuraan dura buute Faatihaadhaa jedhan. Hadiisa odoo hin qaraanetti rahmata Rabbii yoo nin amman tana muslima gaafadhe lakkii boo suuraan dura buute boo iqra bismi rabbika alladhii khalaq wal hadiisu muttafaqun alayhi giiftii Aisha irraa dhufe radiyallahu anha. Aayatni dura ergamaan Rabbii gara aalamtootatti isa kaase ammoo yaa ayyuhal muddaththir qum fa'anzir isiinis muttafaqun alayh Jaabir ibn Abdillaahi al-Ansaarii irraa dhufte radiyallahu anha radiyallahu anhuma. Eegana suuratul muzzammiliitu bu'e san booda ahibbatii fillaa Faatiyaatitu bu'ee jedhan. Beekumsi isaa kunis Rabbuma bira jiraa beeku. Wallaahu a'lam. Meeqa keenyaatuutu isii tanarra dhaabbate. Imaamu Suyuuxiin xayyaballaahu tharaa maqaan isii hedduudhaa jee diiddamirraa olii jee tanu cufaatuu beeynu suuratul Faatiha. Jalqaba Qur'aanaa yeroo dura bante Qur'aana maal agarta? Isiidha agarta. Ummul kitaab ja'amtii je. Ummul Qur'aan ja'amtii je. Ashaafiya fayyistuu idnii Rabbiitin. Arraaqiya, arruqiya, wal kaafii geessuudha. Gurbaan takka yoo salaatatti seene ahibbatii fillah. Alif Laam Miim Dhaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin irraa hanga minal jinnati wan naasi yoo qara'e salaatni isaa fayyaa hin tahu abadan madhhaba imaamu Abuu Haniifan malee. Cufa isaanii Rabbi rahmata haa godhuuf rahmatan waasi'a. Isiin geessuudhaa wanni jaamteef gurbaan takka salaatatti seenee eega ghayril maghduubi alayhim waladdaalliin aamiin eega jee rukuu'a bu'uu ni dandaha moo hin danda'u? Akka ajaa'ibatti dandaha. Tanaas yoo yaadattan boo Rabbumaatu jira. Anaa fi ati ammoo innaa a'xeenaa itti haa ida'annuu waliin jenne. Maaliif jennaan Rasuulli sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam akka feete taatuu xiqqoo takka itti ida'aa waliin jennu. Amata 4 dura akka kaletti yaadadha rahmata Rabbiiti kunis. Hiya al-kaafiya isiin tun geessu ammas Qur'aana cufarraa bakka buuti. Qur'aanni ammoo bakka isirraa hin bu'u. Kunnoo fakkeenya ammaan tana salaata wajji laalle jechuudha. Hiya du'aa isiin du'aa'iidha maqaa isiitirra. Ammas hiya alhamd isiin maqaan isiitu faaruudha. Maaliif alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Hiya salaa maqaa isii keessa salaatumaahu mootii guddaatuutu je'ee beeki kana cufa. Jalla jalaaluh qasamtu salaata baynii wa bayna abdii nisfayn wa li abdii maa sa'al hadiisa imaamu Muslim fide xayyaba Allaahu tharaa Abii Hureyra irraa dhufe radiyallaahu anhu. Aayata bareedduu idnii Rabbiitiin dawaa tataateen isiniin ja'a. Dawaa maalii? Dawaa qalbiitis, dawaa qaamaatis. Namni tokko yoo isa dhukkubsa yoo dhukkubeen ahibbatii fillah bakka isa dhukkubsu sanitti yoo faatiyaa idnii Rabbiitiin na fayyistii je'ee qara'e wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh ni fayyaa mitii ni fayyaan isiniin ja'a. Sadarkaa isiitirraa suuraan akka isii Qur'aana keessa inuma hin jirtuu jedhe. Ka je'es irra caalaa ilma namaati beeku. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kamaa fil hadiisi alladhii rawaahu al-imaamu al-Bukhaariyyu fi sahihi rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a min hadiisi Abi Sa'iid Raafi' ibn al-Mu'allaa radiyallahu anhu qaala. قال لي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لأعلمنك سورة أعظم في القرآن أني ألا أعلمك جت روايان تن ميسي برسيسو إر قدو سورة لا تتاتي قرآن خيست تغتاتي si barsiisuu qabla an takhruja min almasjid atiin kun masjidarraa bahuudhaan durattii jeen. Ee na barsiisi jechuudha. Fa'akhadha biyadii jedhe. Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam harka kiyya na qabeetiti wajji deemu jirraa jedhe. Yeruma kana sahaabtichi maal jedheen falammaa aradna al-khuruuj yeruma anaa fi Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bahuu feene Yaa Rasuulallah jeen, yaa ergamaa Rabbii, bar atiin kun irra guddoo suuraadhaa Qur'aana keessatti ka taate sin barsiisa naan jettee barii jennaani qaala sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam alhamdulillaahi rabbil aalamiin hiya sab'ul mathaanii wal qur'aanul aziim alladhii uutiituhu jeen. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin gaa jeen. Isiin tuni torban daddeeffamtuu taatee raka'aa durarratti faatiyaa qara'eetiin jira jettee raka'aa lammadarratti wahi dhiistan numa qaraatan daddeeffamtuu tataan. Amma sab'ul mathaanii wanni ja'amteefi Allaahan jalla jalaaluh ummata biraatiif suuraa tana hin kannineef ummata nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam malee. Hadiisa biraatiin nuu ibsa. والحديث رواه الإمام أحمد في مسنده والترمذي في الجامع وصححه علامة الألباني في صحيح الجامع وفي صحيح سنن الترمذي رحم الله الجميع رحمة واسعة من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول صلى الله عليه وآله وسلم أبي ابن كعب الأنصاري نجي رضي الله عنه Suuraan Faatiyaa tun waa hin buufamnee je'e fit tawraati walaa fil injiil walaa fil zabuur walaa fil qur'aani mithluhaa fakkaattuun isiidhaa tawraat ooriit ja'an jarri Deuteronomy jettiin khalqiinis kitaaba nabi Muusaaf kanname alayhi salaam. Orjinaala ka duraa san ban ka ammaan tana khalqiin qabduu miti. Injiil Nabi Iisaafi kanne Rabbiin alayhi salaam achi keessattiis hin buune. Zabuur Nabi Daawuudiif kanne alayhi salaam achi keessattiis hin buune. Qur'aanuma keessattuu hin buunee je fakkaattuun isiidha. Isiin tun sab'un min almathaanii torban daddeeffamtuu taaterraayi. Walaqad aataynaa sab'an min almathaanii wal qur'aan al-aziim hin jenneeni Rabbiin suuratul hijri keessatti. Torban daddeeffamtuu taate. Sanii jedhen faatiyaa tanaa wal qur'aanul aziim ammas qur'aana guddaa kanin an isa san kanname qur'aanuma guddaahuu bakka irraa buutii ma'anaa isii keessatti ahibbatii fillah. Isiin tuni dawaadhaa waliin jenne dhukkuba qalbiitiifis dhukkuba qaamaatiifis dhukkubni qalbii waa lama ahibbatii fillah. Fasaadul amali wa fasaadul ilm. Abalu beekumsa ni qabaa jetti bar khalqiin. Beekumsa jallinaati qaba namni garii. Beekumsi dhugaatii miti. Beekumsi dhugaa bar hunnootii suuraan tun nuu deebis. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين خراءة إرتك أنا نويتسني Beekkumsi faayidaa qabu, dalagaan gaariin ahibbatii fillaah karaa anbiyootaati, karaa siddiiqootaati, karaa shuhadaati, karaa saaliitootaati malee gurbaan tokko arraan tana Mr. Seeteen dhufee waan seetee haasawee mitiin sin ja'a bar. Dhukkuba qalbiitiif dawa hojiin namaa badu, beekkumsi namaa badu. Kaan ammoo dhukkuba qaamaatiifis dawaadha. Jawween si haa ciniintu. Wanni feete qajjeebboon si haa ciniintu. Rabbiin na fayyisaa jettee yoo faatiyaa itti qaraate ni fayyitaa. Ragaan kee maali? Fil muttafaqi alayhi min hadiisi Abii Sa'iidin al-Khudrii radiyallahu an. Gaafa tokko sahaabaan Rasuulaa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam imala keessa turan. Ganda tokko dhufan, ganda Araboota irraa ka ta'e. Isaan irra barbaadan nu keessummeessaa ja'aniin. Isin hin keessummeessinuu ja'aniin. Yoo hadiisa kana laalte Arabaaf qaanyiidhaan sin ja'a. Aadaa isaaniitiin miti. Haashaa wa kallaa abadan nu keessummeessaa jetteeni zamana jaahila jaahilummaa sanuu wallaahi akkanatti sin deemaniin sin ja'a. Maalayyaa eega islaamni dhufe. Didan jarri kun eenyu didan? Anaa fi atii miti. Haa'ulaa'i al-axhaari al-akhyaar didan. Alayhim min Allaahi ridwaan. Yeroo kana isaan irraa gootaan isaanii tokko ni ciniiname yookaanuu ni tuqamee jaan. Ni gaafatanii lal. Afaan keenyaan daffaaroota ajaa'ibaati. Namni isinirraa ruqyaa Qur'aana namarratti qara'u ni jiraayuu jennaan ee ni jiraa jedhanii. Yeroo kana Faatihaa irratti qare. Ahibbatii fillaa gurbaan san akka nama sansalataan hidhamee tokkotti duraan ture. Sansalatni irraa akka nama hiikkateeti nashaaxa mirqaana kanaan lafaa ka'e. Yeroo kana hadiyyaa re'ee kannaniif. Re'ee yeroo kannaniif ni qooddanna jennaan dhaabbadhaa je'een abadan hanga rasuula bira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dheeynee oduu tanatti odeessinu yaa ergamaa rabbii akkana taane nu keessummeessaa isin hin keessummeessinu gurbaan tokko isaanirraa dhukkubsate faatiyaan itti qara'e fayyee jennaanini ati faatiyaan maaltu ruqiyaa akka taate si beeksisee jedhee kofale rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam re'ee isinii kannan sanis fudhadha innaawaa akka isaan gammadaniif anaafillee naa qoodaa jeen ni fayyisti wallaahi hin fayyistu ruqiyaan goradhaan onnooti bishaan kana jedhe tahaliila naa godhi jettee mataa nama dhukkubsiti tahaliilli Keemistiriitu irra jabaadhaan sin ja'a bar. Fiiziksii, maathiitu irra jabaa. Qur'aanni Rabbii walaqad yassarna al-Qur'aana lidhikri fahal min muddakir. Qabadhu habiibii kiyya. Feetu baniin. Bismillaahii itti qara'i. Fixxe ghayril maghduubi alayhim waladdaalliin. Ammaas itti qara'i. Feetu hoggu takka, feetu hoggu sadi, feetu hoggu shan, feetu hoggu torba. Eegasii bismilla jedhi. Kunnoo ruqyaa godhadhu. Nin fadha jettu suuratul. Qul a'uudhu birabbil falaqii fi mu'awwadateen, qul a'uudhu birabbin naas itti hidhaadhu. Nin fadha jetta, aayatul kursii itti hidhaadhu. Yoo nin fadha jette, maayyii suuratul baqaraa san, aamana rasuuluu itti qari. Dhugi, fuulatti dhiqattaanii dhiqadhu, qaamatti dhiqattaanii dhiqadhu, sagaraa keessatti ta'uu hin qabdu. Saafaa keessatti, sagaraa keessatti hin facaastu. Ala qabdee facaasta, onnoo tahliila godhatte keemistirii nama fakkeessa dardarri. Aboo takkaas ni jannaboo, sheekkooleen garii afar sheekaan sin jaabar. Keemistirii si fakkeessiti. Anni beeytaami kuxubaan tiyya gama nyaanneen na dhoyti, nama dhoyti bar. Fasiyaan labbas zillaay achilin miimi dukkaana isaati cufama. Tanaafi kunnoo taalilli habiibii kiyya. Ana dhiisiin siin jedhe bara hagaa girgiddaan dhabe. Rabbi qabadhu, walaqad yassarna alqur'aana lidhikri fahal min muddakir. Faatiyaa akkasi qare, jaartii tee obaas, ilmaan kee obaasin siin jaa habiibi, umaa takkan taatan, hamtuu cufaatuu Rabbiin isinirraa haa qabu. Suuraan akka isii tun hin buunee jee Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suuraan Faatiyaa ammas ahibbatii fillaa nuura ifaan sin jaa obboleeso. Ka akkana jee Nabi Muhammadi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. والحديث رواه الإمام مسلم في صحيح رحمة الله عليه رحمة واسعة من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما. جبريل عليه السلام oduma Nabi Muhammad bira sallallahu alaihi wa alihi wasallam taa'utti jiruuti, samiin tun xiixiiqinsa takka dhageessistee je. Farafa'a ra'asahu, mataa isaa ol qabe. Yeroo ol qabu ulaa takkaatutuutu baname. Ahibbatii fillaa, ulaan san arra dura takkaatuu banamtee hin beeytu. Malaayikaa tokkootu bu'e. Malaayikaan sanis guyyaa sanii as takkaa bu'ee hin beeku. Malaayikichi san dhufeeti Rasuulaan sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nageenyi Rabbii, rahmatni isaa gaariin turtuun isaa sirratti haa jiraatu, deebiseefi. Jibriil gammadii je'een. Ifa lama, ifa lameen sanuu ati qofni kakannamte suni maali? Faatihatul kitaab, innootii suuratul faatihaa fi booddee maayyii suuratul baqaraatii je'een. Isii lamaan tana muslimni takkaahuu waa hin qara'uu je. Qara'ee hoo waan qara'e san irratti yoo Rabbiin isaaf kanne malee waa hin taane. Waan gaarii ja'amte cufaatuu Rabbiin siif hortee teetiif siif haa kannu. Kaa maaltu keessa jira kaa waan gaarii? اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كان سنوتي سورة بقرة خيسا ماين آمن الرسول أبوليسو. Isii sanis yaa Rabbi gaa waan nuti baadhachuu hin dandeenye nun baadhachisiisin, inni nuu naman baadhachisiisu. Dilii teenya nuu araaram, waan dogoggoraa fi irraan fin daleene nuu araaram, isinii araaramee jee. Hadiisa bareedaa imaama Muslim odeesse, Abi Hureerarraa ka dhufe radiyallahu an. Kaafirtoota irrattis nu injifachisiisii jee kaa du'aayiidha. Isii qaraanaan obboleessoo sii geesse. Arra dura asi dhaabbadhee ni yaadadha, tanaas 2021. Aamana rasuuluu sanfaa bar namni qaree, Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, halkan yeroo raftu harka mirgaa keetirra yoo qaraate sii geessee je. Hadiisa san sharhii Imaamu Nawawiin godhe xayyaba Allahu tharaa, Riyaadu Saalihiin keessatti ta'us yookaanuu kitaaba isaa Aliyaani Ulmaati Al-Adhkaar, kitaaba waa'ee zikrii haasa'u keessatti yoo ilaalte, sharrii cufarraahuu sii geessee je, yookaanuu halkan dhaabbachuurra sii geessee je. Obboleessoo, yeroo raftu isii odoo hin qaraane hin rafiniin sin jedha. Ahibbatii fillaa, suuraa bareeddu namuutuu hifzii ta qabu irra haa dhaabbannuun sin ja'a. Ma'anaasi jilba keenya ulamaa itti haa maxxansinu, beekumsa isaanii dura naamusa isaanii irraa haa barru. Keessaa'uu zamana kana, ahibbatii fillaa, akka hogguu 100 je jechuu hin hifadhu, amma san aylii teessanii fi yeroo teessan nama cufaafuu hin kanninaan isiniin jedhe. Yoo san kannite ammoo public property taat, sagaraa mootummaan dhaabden agarre, namuutuu seenee ka keessa sii ficcaan. Ati hoo maali? Eessa jirti dhiirummaan ta'e? Aylii ta'e ka namaa kannite haada si dhaweeti bakka inni fedhe si geessa. Asirraa guyyaa laa taghdab, hin dallanin jennee walitti himne. Abbaan fadhe an yoo dajjaalin dhufu yoo je arra kamaan ni sajid, azaabul qabriin hin jirtu, nabi Iisaa fi sittiin naan hin geenyeen siin jee baran. Ani qur'aanaan qaba, xiqqaattu xiqqaattu Riyaadu Saalihiin hogguu afurin qare. Achi keessatti Rasuulli sallallahu alaihi wasallam naa hime. Maal wali qabna abalu waliin? Zamanni ammaa kuni kana ajaa'iba qabu, kan namuu diini je'ee waan arkeen nu sossobu, naatu sirriidha jechuun bakka hundaa lallabu, waan gaariin deema seeta hoggaa achii sitti as qabu, garuu hammeenyasi nama waa beeku malee kan biraatti hin dhaqqabu. Dubbannaan lafti badde, callifnaan natti hafte, lafti badduus haa baddu, hakiima sanitti naftuun siin jee baran dura. Yaman mafraat, Yaman maafar. Kunnoo Qur'aan Suuratul Faatiha. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Eenyuu ni jalqabde boo? Maqaa Allahaatii ni jalqabde bar. Yeroo manarraa baatu maal jetta? Bismillaah tawakkaltu ala Allah walaa hawla walaa quwwata illaa billah. Aboo, nama akkana jee eenyuutuutu isa tuqa? Maal taate? Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Cufti faaruutu eenyuutuutu haa godhatu? Allah, Allahan sanuu rabbii aalamtootaa ka tahe. Ulamaa'iin garii yeroo fassartu ilma namaatii fi jinni, la ilma namaatii fi jinnii fi malaayika cuufa ka agartu uumaan tasaati. Isa faarsi. Alhamdulillaahin bar zikriin isii qofni tamla'u, ni guutti, maa bayna samaawaati wal ard, waan jidduu samawwaniitii fi dachiidhaati guuttii je. Yoo hoggu takka yaa habiiba alghaali wa yaa ukhti alkariima subhaanallah jettu, Allahan jalla jalaalu mindaa meeqa sii kanna? 1000 sii kanna. Wal hasanatu bi ashri amsaalihaa, dilii 100 sirraa haqa, sadarkaa tee 1000 sirraa haqa, sadarkaa tee 1000 ol sii fuudha. Alhamdulillah yoo jettees akkas, laa ilaaha illallah yoo jettees akkas, Allahu akbar jettu akkas, walaa hawla walaa quwwata illaa billah jettu akkas. Subhaanallah yoo jette jee bakka biraa keessatti hadiisa kana ta haqiiqallee hin laalle. Mindaa 20 sii kannaa je. Allahu akbar yoo jette 20 sii kannaa je. Laa ilaaha illallah yoo jette 20 sii kannaa. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin yoo jette ammoo 30 sii kannaa. Maaliif jennaan rabbil aalamiin itti idaate. Aaqila haa taanu ibaadaa teenya keessatti, ahibbatii fillah. Arrahmaan irrahiim maqaa rabbii lamaan bareedaati. Sifaasaat. Arrahmaanii fi Allah baafachuu hin dandeessu maqaa isa. Rahmaan cuufa uumaa inni uumeetiif tola oolu. Kaafirri tokko ammaan tan eeyruu qaba. Qotatee waan badduu keessaa baasu baasee, bishaan isii tartiiba qabsiisee, yaa Rabbii, rooba sirra obaa barbaannaa yoo je'een, yoo muslimni humaa takka hin goone, eeyruun kaafiraa san akka ajaa'ibatti isaaf kana taatiin sin jaabar. Kun hin goone sababaan hin dhufne, obboleesso. Kuni dhufee jira. Kaafiraa je'ee wanni inni itti dhiphisuuf hin jiru abadan. Deemaniiti yuunivarsitii dhaqan ni agarta, keessaa'uu zamana kana AI, artificial intelligence'n bubbee, obboleesso. Itti qobsaawan kan anaa fi ati booda ammanne dhaabbadhuma siin jaa, obboleesso. An kitaaba isinii buuse, hadiisa sahiha meeqa isinii ergine, ergamaa irra caalaa sii erge sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ati yoo rinciicomte siin rici jedhe. Garuu Arrahmaan Arrahiimiin ammoo wakaana bilmu'miniina rahiima, guyyaa qiyaamaa san mu'mina malee nam takka hin beekun sin jaa. Ani waa takka sii haa je'u, yoo ati feete tana wallaa bilaash waan taateefi tuffatteen. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh, araba irraa dhagaye ni dhageessaan sin jaa. Ganaa nasaaraa fi yahuudiinis jannata ni seenanii yoo isiniin hin jenne ni gartaniin sin jaa. Tiktaakuma kana naa qabadhu ati. Arabarraa agare an. Taniin arabarraa gari agare, ganda keenyarraa amma agare tanaas ni dhageessaa qulla kan afaan guutuun as dhaabbadheetin jaabu'an. Inna Allaha laa yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru maa duuna dhaalika liman yashaa. Abbaa fedhe haa. Isiniitu irra salaate gaafa Mallas Zeenaawiin du'e obboleesso. Aboo anaa fi atii mitii bar. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yoo irra salaate hin jirtuun siin jaa obboleesso. والشرك فاحذره فشرك ظاهر ذا القسم ليس بقابل الغفران. Shirki irratti duunaan moo abadan. Wanni suuratul faatiyaan nu barsiistu isiisani, iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, suma qofa gabbarra, suma qofaani gargaarsifannaa jenneeni bara. Ahibbatii fillah, dubaree rabbii baaxilaa gabbaraamu, ilma namaa gabbaraamu, muka gabbaraamu? Ahibbatii fillah, wa iyyaaka nasta'iin, suma qofarra gargaarsa barbaanna oduu jettu. Yaa sheekh, jaartiin tiyya naa dhaluu diddeeti, ilmoo naa kanni kaja'uu jira bar, qabrii dhaqee boo. Billaahi alek, maaliif ni beeyta? Faatiyaa qara'uu isii malee ma'anaa isii hin beeku. Ka silaa ma'anaa isiitiin irra dhaabbanne bar, iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin jechuun bar laa ilaaha illallah jechuudha bar. Haqaan gabbaraman Allah malee hin jiruu jetteetiti waan biraa gabbarta. Irra haa dhaabbannu. Qur'aana keenya waliin yeroo haa deebisnu. Irra caalaan saahibaa, ahibbatii fillaa, wallaahi qur'aanaan sin jedha. Isa kana qabachuu, isa kana dubbisu, isa kana waan dandeenyu irraa haffazu dawaadha. Isaan dawaa godhachuudhaan sin jedha. Nu cufaa dandaha. Murannoo barbaachisa. Yaa Yahyaa, khuzil kitaaba biquwwa. Commitmentiidhaan isa qabadhu. Wallaahi fi diin waddunyaa wal aakhira ni milkooyna. Aboo Rabbiin diinii fi duniyaa fi aakhirattuu Rabbi isin haa milkeessu. Umurii dheertuu barakaa qabu, dalagaa gaarii waliin Rabbi isiniif haa kanu. Yaadaa muraadni keessan haa guuttamu. Hamtuu Rabbi isinirraa haa qabu. Khayrii walitti isiniif haa qabu. Warra amantaa Islaamaatiin dhaabbatu Rabbi nu haa godhu. Warra amantaa Islaamaatiin taa'u Rabbi nu haa godhu. Warra amantaa Islaamaatiin ciisu Rabbi nu haa godhu. Aboo ni dandeenya, nu cufaatuu ni dandahaa Rabbiin. Ambaasaaddara amantaa Islaamaa Rabbi nu haa godhu. Dhukkubsataa keenya Rabbi nu haa fayyisu. Yoo nu keessa jiraatan Rabbi haa fayyisu. Yoo haakima jiraatan mana isaanitti Rabbi nu haa deebisu. Dhiiga isaanii irra caalaa dhiigatti Rabbi haa jijjiiruuf. Gogaa isaanii irra caaltuu gogotti Rabbi haa jijjiiruuf. Nama nurraa du'e cufaatuu Rabbi rahmata haa godhuuf. Magaalaa teenya tana Rabbiin biyya magaalaa nagayaa Rabbi nu haa godhu. Biyya teenya Rabbiin biyya nagayaa Rabbi haa godhu. Obboleeyyan keenya Gazzaa sanis aboo Rabbi nagayee isaan haa godhu. Isaanirraa dhukkubsataa Rabbi haa fayyisu. Warra isaanirraa du'e shahiidee je'ee Rabbi irraa haa qeebalu. Qullaa ka deemu Rabbi haa uffisu. Ka beelawe Rabbi haa nyaachisu. Tuubuu ilallaahi wastaghfiruuh. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين، بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين. وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين، وأشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. أحبتي في الله، suuraa bareedduu ma'anaa isii waliin laalu jira. Bareedina isii, sadarkaa isiin qabdu. Isiin tuni ummul kitaab. Namni tokko yoo salaata salaatu yoo isii hin qaraane, Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salaanni isaa irru guutuu miti ka je'eenin sin ja'a. Tana guyyaa biraatiti waliin laal ni dhaabbannaa yoo jenne ni dheeratti. Maqaa isii keessaa tokko, ahibbatii fillaa, yeroon dura jalqabu wassalaa ja'amtii, salaata ja'amtiin isiniin jedhe. Ka je'eenis Rabbii je'een jalla jalaalu Rabbi. Hadiisa Imaamu Muslim odeesse sahih isaa keessa, xayyaba Allahu farah, min hadiisi Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, قال الله تعالى: قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين ولعبدي ما سأل. قسمت الصلاة جتون قسمت الفاتحة جتون. فاتحاتنا أنا في قبرتش خيا إدو cinattiin qoodee, ammas gabricha kiyyaaf waan. Inni kadhate isaaf tahaadhaa jedhe. Wallaahi gariin keenya hadiisul qudsii kanan dhageenyeen sin jaaba. Cufni keessan yeroo suuraa faatihaa qaraatan Rabbiin taraa sadii wali abdii maa sa'al gabricha kiyyaaf wanni inni na kadhate isaaf taatuudha akkasiin jechuu jiru ni beekta. Yeroo salaata tokkoon keenya salaatu, salaata Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam odoon tahin salaata hawaasa haadhaa fi abbarraa barre salaatu jirraan jee bara ogguu meeqa. Maaliif jennaan namni yeroo faatiyaa qara'u deebii Rabbii isaatirraa eeggachuu qabaa bara. Yeroo ati Allahu Akbar jettee hidhattu laal Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin yeroo jettu Allahan maal jedhe? Fa'idhaa qaala al-abdu Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin qaala Allahu ta'aalaa hamadanii abdii. Faaruun cufti Allahaaf haqa godhamtuudha yeroo jette Rabbiin jalla jalaalu Rabbii mal sin jaa gabrichi kiyya na faarsee jee. Amantaa Islaama nuu kanne maa malkachaa takka malee tana ta caaltu jira. Istiqaamaa nuu kanne, jaartii sii kanne, ilmaan fayyaa qaban sii kanne, horii sii kanne. Magaalaan biraa akkatti jirtu ni beekta. Ati ammoo sa'aa feetetti dirree dhawaa keessa tana cufaaf galateeffattee ni bara. Hamadanii abdii gabrichi kiyya na faarsee. Wa idhaa qaala Arrahmaani Rahiim. Rahmaan cufa uumaatiif kotolu. Rahiim wa kaana bilmu'miniina rahiimaa. Mu'mintoota qofaaf rahmata godhu. Kanuma rahmaan keessa seenan Rahiimis kobatti baasee kannee. Yeroo akkas jee maal jaa Allahan jalla jalaaluhu. Athnaa alayya abdii gabrichi kiyya na faarsee irra daddeebi'eetii jee. Wa idhaa qaala yeroo iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin jedhu maal jaa majjadanii abdii lakki maaliki yawmiddiin yeroo jedhu maalik mootii maliki yoo jettee qaraatiin qaraatiin taanis ni jiru. Mootii guyyaa galataatii yeroo jettuun majjadanii abdii gabrichi kiyya na guddisee wa fii riwaayatin riwaayaa biraa keessatti amrii isaa cufaatu gama kiyya irkisee siin jedha. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin haadhaa beynii wa beyna abdii wa li abdii maa sa'al. Kuni anaa fi gabricha kiyya iddutti tahaadha. Gabrichi kiyya waan na kadhate isaaf taatuudha. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يرو جتيو هذا لأبدي ولأبدي ما سأل. Kuni gabricha kiyyaafi yaa Rabbi karaa diriiraa gabarran kee irratti qananooyte san nu qaceelchi, nu garsiisi, nu qabsiisii jetteen suuratu Nisaa keessatti dubbate. Karaan bareedaan gabarran isaati irratti qananaawe minan nabiyyiin wassiddiiqiin wasshuhadaa wassaalihiina wa hasuna ulaa'ika rafiiqa karaa isaaniitii bar. Faatiyaan Hammi tokko faaruun taan ta Rabbiiti, sana, isa faarsu, taan ammoo du'aa'i, hunnootii du'aa'ii irra caaltuun du'aa'ii, ihdina siraaxa almustaqiim, karaa diriiraa nu qabsiisi. Haaya mee laali ka akkanatti yeroon an akkana je'u mootiin moototaa ka nam takkarraa haajaa hin qabaanne, yaa ayyuhannaas antumul fuqaraa'u ilallaah. Isini gama Rabbii warri qajeeloota, dhaboonni isini, inni dureysa, faarfamaa tahee ifin je'e bar jalla jalaaluhu. Wayi anaa fi atitti haajama, na qaceelchii jetteen raka'aa 17 keessatti. Haaya dubaree ka sin qaceelchine seetee boo, aboo Rabbiin ni dandahaa qaceelloo booddeen jallinni hin jiraanne Rabbi nu haa qaceelchu. Tanaafi yeroo salaattu hin jarjarin. Kulli shay baada salaa jima afar jima amata meequmatti jirra boo kazzee amata ceetee amma fa achuma jirti dalaga tabban dalagaan sanuu maali boo numa jirti garuu jarri eesh amma mee fuuluma isaatuu gurbaa akkasi salaate san mee laali. Awoo mee burjni bareedaan nuurri san eessa jirti moo? Awoo hin jarjarin dhaggeeffadhu. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin yeroo jettu hamadanii abdii sin jedhama. Arrahmaani rahiim athnaa alayya abdii. Maaliki yawmiddiin majjadanii abdii. Wafawwada ilayya amrahu amrii isaa gama kiyya irkisee jetti bara. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Haadhaa baynii wa bayna abdii wa li abdii maa sa'al siin jechuu jira. Maaliif ceenaa naaf hin gar maaliif ni beeytani ahibbatii fillah ani beekaatumaan raaflii waan isin qabachuu dandeessan takka isin hime malee bar kadabares asirratti je'eetiin jira yoo daate. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim tanaatu tuutun nuuf hin galleen je'e bar kadabare yoo yaadate. Silaa lalkaa yaa Rabbii kiyya siiniin tiifamaa sheyxaana darbamaa sanirraa yeroo jetteen bar silaa yaqiinaan jenne nurraa qabe isaan nu ari'a. Inni nu ari'uun san ammoo anaa fi ati laalee nu ari'a. Ati yeroo waan hin jirre sharrii yaadde inni yeroo san sii dhufa. Yoo ati khayrii yaadde malaayikaan siin deema obboleesso. Akkana irra haa dhaabbannu, haa barannu. Masgiida keessa tafsiirri ni jirti. Dhufnee haa qaraanuun isinin ja'a. Appilikeeshina irra Qur'aanni afaan Oromootiin feetu, Amaariffaan feetu, Soomaaliffaan feetu ni jirti. Isii san wallaahi akka ka dabare ans torbaan guutuu qara'ee miti. Daqiiqaa 15 maa hin taane hogguutuu waan haaraya baruu dubbisuudhaan isinin ja'a. Dhugaa qunnamu Rabbi irraa dogoggoruu hammeenya nafsee tiyyaatiif sheyxaana irraa karaa bareedaa kana isin yaadachiisee itti hojjechuu dhaburraa Allahan intifamu. Isiniif karaa jannataa dildila isinii ta'e ana ibidda jahannam keessatti wal iyaadu billaa na darburraa isa Allahan intifamu. Anis kanin dubbadhe isinillee yoo dhaggeeffate warra dalgatu Rabbi nu haa godhu. Rabbii yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa godhu. Aboo Qur'aana kana dubbisuus ma'anaa isaatis hifzii isaatis Rabbi nu haa laaffisu. اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين واحمل الاسلام في كل مكان يا رب العالمين اللهم بك نستنصر فانصرنا واليك نرجع فلا تردنا خائبين اللهم كل عبادك المستضعفين المسلمين في كل مكان اللهم ايدهم بتأييدك اللهم كن لهم اونا ونصيرا اللهم ادفع الظالمين بالظالمين ونجنا من بينهم سالمين اللهم صل للظالمين على الظالمين ونجنا من بينهم آمنين ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.